Kanaafuu Juwaariitu wajji rafaata jedhanii natti himanii jira. OMN irratti isin baasanii isinitti hin taphatin. Tun bariifiifuu damgiffiitii Juwaarii jiru ta ganamaa galgala lakkaatu Juwaar bira qaxxaramtee daleeyti jedhanii miciyyoon ammaan tana dhiyoo tana OMN irra baatee achirraa guujiin akkana ta'a, maarreen akkana ta'a jettee haasofte. Aantummaa Oromummaatii miti tun. Dhiisi, waan mootummaan siyaasaaf godhu jiruu fi ummata keenyaaf godhu jiru keessan seenin. Ati ogeessa fayyaati, waan ogeessaa dalagi. Dhaabbadhu jalaa mootii. Even Afrikaalleen epidemicii tokko tokko harkaa turte. Amma gaa biyya teenya yoo fudhatte, xiqqoo yeroo gabaabaa ogeeyyonni fayyaa keenya baay'een amma hojiirra jiran nama umriin isaanii duras ol wanta jee miti. Irra hedduun nama dhibee akkanaati hojii dilas wal beekumsa qabaachuu dhabuu malla. Haaree ta'uun isaati immoo ni jira, akka addunyaatti nuti immoo daran haare'a. Maaliif, dhukkuba kanaa irra dura manage goonee wajji wal morkinee dilas waan hin barreef. Lammaffaa, namni akka hubatu gochuudhaaf waan hojjetamuu qabutu jira gubbaan gaditti. Akka federaalaatti waan tokko tokko durarraa wanti eegalan akkuma jiru ta'e, nama hunda leenjistee waliin hin geessu, namni ifif dubbisee if barsiisaa deema. Saniif namni hedduun hanga ifif hubatee takkatti dubbisaa hubachaatuma deemaa jira jeetiin yaada. Saniif immoo jajjabeessuun barbaada ogeeyyoota fayyaa keenya. Irra namni hundi namni biraa isaan barsiisuu hin ta'in ifif dubbisee bira. Amma bakki rakkinni guddaan jiraachuu danda'u. Ana amma fakkeenya ifin dubbisa malee namni waa isanii na barsiisu hin jiru. Akkasuma haakima tokkos narsii tokkos fagoo Oromiyaa takka irra jiru ifumaaf dubbisee bara. San hoggaa baruu immoo kitaabni dhaquuf hin jiru. Waa hedduun online ni jira, intarneet irra jira. Kanaaf bakka tokko tokko bakka informationni kun gahatti hin geenye keessaa, bakka intarneetiin itti cufamee jirutti, ogeeyyonni keenya hubachuu dhabuu danda'ani. Hubachuu dhabuu isaaniitiin immoo ifis ummataas hanga barbaadamuun tiisuu fi barsiisuu dhabuu malan. Kanaafuu tura keessa yeroo gabaabaa keessatti waan isaan irraa barachuu qaban, irraa beekuu qaban harkachaa hoggaa deeman, wantoonni isaan dubbisuu qabanis hanga barbaachisaa ta'etti intarneetiidhaan, maaliif nama kuma dila leenjistee hin dandeessu, gizee kana keessatti hin barbaachisuilleedha, akka dubbisan godhaa hoggaa deemamu wanti xiqqoo garaagarummaa.